Dhuftee nagaa dhuftan, nagaa nagaan dhuftan, fayyaadha. Gareen Islaamaa akkamii jirtu? Maarree Islaamoo ijoollee sun kan ni reeffanne. Maasillee waan fayyadne tokko deeggaraa jirtanii warri hin fayyadu barra maalitti barra kuni miilli keessa hin jira pireesin jedhan Silamo.